يا مندي قبصو ميركوري أورمو برا كناسن برا سرني قدا ألغان جبمه برا سرب جبا أورمو سربمه برا أغان شبه أول من أران برا دان دين سري ولا لمكران برا كناسن olaantummaa ofii tiksanii gabbisuuf Oromoo cabsanii duubatti hambisuuf kutaa fi kutaadhaan addaddatti cirraa amantii fi lagaan adda baafnee hirraa jedhee warri faallaa Oromoo qajeelee Oromiyaa faaluu fi Oromiyaa dhaaluu fi Oromoo haleele. Gaafasi laafaan qalbii naafaa rifatee mugeera summii harka diinaa fudhatee dhugeera diinni kufuun oolle waaqatti fakkaatee diinatti of kennee diinatti of laatee garii lola sanii lola rabbii se'ee gara oofan oofameera akka hoolaaf re'ee gariin harka kennee harka diinaa galus gariin diina ta'ee mala diinaa malus Oromoon of beeke Oromoon of bare Oromoon qabsoodhaan daandii san dabare diinaaf furguggee gajjenneen dabarru jiillee jimbiilfannee alagaan gabbarru jedhee warra didee nafxanyaa sakaalee keessaa tokko ture qabsoon ilmaan baalee ol bahee mudhata akka ji'a aduu yoomuu hin moofa'u keessa keenyaan badu odoo itti roobuu ibiddi rasaasaa baalee harka laanne hin dhiifne karaasaa tokkummaa loleera tokkummaadhaan sirbee Oromoof kenneera lubbuu qaalii jibbee balbala cufame qabsoon bansiiseera qabsoo fi gootummaa biyya barsiiseera baalerraan baati aduun ummataa yoo duraan baatu namuun tuffataa gabroonfataa hundeen dhaamsite hoo Oromiyaa nuu tahaarsite hoo gaafa jedhan san Sayyid Roobaa Garbii qabsoon baalee ka'e akka roobu cabbii dursanii himanis waan ofafoo dhufa mootiin guddaan namaan akkamitti kufa kun waan hin fakkaanne gad hin bu'u qalbii waan hin taane jedhan Sayyid Roobaa Garbii jedhaa yeroo sanii fi gariin dhugaa san dhaga'uu hin feene tilmaamni isaanii dhugaa ta'an seene. Garuu dhugaa taate aduun gaafa san baale keessaan baate hundee gabroonfataa buqifteerti hiddaan hidda gabroonfataa guggubdeerti ibiddaan gaafa dhiiga diinaa akka harootti to'an gaafa qawwee bitiif abbaa ofiitti bu'an yoo maatiin haasa'u ijoolleen dhageette surree odoon hidhatin hidhannoo kajeelte. Har'a eega ta'ee maalummaan namoota har'a naaf hin galu gaarummaan barnoota isin dhaqu an oolu mana yoo isin dhumtan ka itti aanu ana tiksi hin jedhina anin tiksu jabbii loleedhaaf hin du'u kan ni tiksu rabbii abbaan kiyya duuleera du'ee galaan beeku an asuma taa'ee du'a isaan eegu du'us waliin du'a jiraadhus jiraadhee dhugus nattiin goru naan sifaa'u nyaadhee jedhanii ijoolleen kichuun lafaa baate ilmaan faana gootaa hordofachuuf kaate Abdallah Ali Ismail abbaan anaajinaa tokko isaan keessa goonni guddaan har'aa daa'imni kaleessa biyya Sayyid Haji Ali wale biyya diqqaa guddaan mirga ofiitiif lole biyya Haji Abdul Hakim Sheikh Abdullahi Haji Ali wale biyya Sheikh Said Sheikh Abdullahi Haji Ali wale biyya Sayyidul Hussein Sheikh Abdullahi Haji Ali wale biyya Badriya Haji Muhammad Sheikh Abdullahi Haji Ali wale biyya maatii guutuuni diin afoo dhaabbatee mirga ofiitiif lole biyya olomaawotaa biyya kabiirranii biyya hayyuuf goota dubartiif dhiirranii san keessaa dhalatee ilmi haqaa ba'e ilmi haqaaf duulee faana haqaa dhahe aanaa ginneer magaalaa baalleetti umrii 15 yeroo hin caalletti abbaan anaajinaa hadhaa qabsoo unee hidhatee seenee ragaara Huseen bunee du'ee bada malee biyyatti makamee hin jiraadhu jiruu alagaan marqame wardiyyummaa haqaa haa dhaabbatu hundi ilmoolee nafxanyaa hin baadhatu dugdi qabsaa'ota waliin galagaara goonii diina oromootaa qala akka loonii jedhee ilmi baaleef lolateera baaleef oromoorraa diina qolateera gaafa fituraarii abdaa garaadoo goonni isaan sobee diina godhe baadoo
waan feete siif goona ati nu deeggari gara keenya gorii shiftoota weerari yoo jedhes mootummaan onnee isaa keessa waan jiruuf gootummaan afaaniin isaanii garaan gara gootaa lafa jalaan cimsaa ijaarsa dhalootaa otoo isaan jibbee of keessatti abaaruu waan garaasaa jiru garumatti baatee waan isaan erkisu waan isaan gargaaru fakkaatee dhiyaatee qawwee ufiin eegnu nu eeyyama jedhee mootii eeyyamsiise goonni raawwiin isaa isaan dheekkamsiise. waan biyyi taate maaf ta'uu dhabnatti garuu dura dursoo hidhachuu qabnatti hawaas amansiisee koree ijaaree hujii jalqabsiisee foonaa nama hundaa seenaa loon lakkaa'an kaloon hedduu qabu akka qawwee bitu dirqamarra kaa'an. ummanni gabrummaan laalesse mukkuree qawwee takka bituu fi loon 5 hanga 7 gabbaasee gurguree qawwee takka waan qopheesseef namuu nama ofii qaree erga of abdatee humna ofii baree akka sirnaan baan waan nurraa eegamu ammallee mootummaan wanti nuuf eeyyamu daangaan kiyyaaf keessan ifattaa beekamu. wallutti fakkaatee isiniif shiftaan akka walin lolle boruu yookiin iftaan isiniif isaan adda baafannee isin gargaaruudhaaf kan isin gaafanne daangaa keenya eeguu duruu itti beekna akka ofii beeknutti ofiif biyyas eegna waraanni hidhate keessanis yaa ta'u hidhannoo hidhatee nu keessa hin ba'u qawweedhaan adaba nama qawwee baatu dursaarratti himaa keessanillee taatu jedhee waadaa galchee naannoo ofiitti abboomee harka diinaa jalaa malaan bilisoome. Anabbaa biyyaati anabbaa ardaati buutii lafa buutee dhagaa lafa guutee malli ka abbaati waan jedhu mammaakee ummatatti ibsee ummata gurmeessee humna ofii cimsee otoo firaaf diinatti mul'isu gootummaa ginniirraa ka'ee waraanni mootummaa otoo ittiin himne gaafa baallee dhufe karatti dhaabsee karaa itti cufee hidhannoorraa hiikee hidhatti naqeera warra nama hidhu hidhatti qaqeera. kanamaaf raawwatte waan kanamaaf goota nama keenya taatee nama keenya moota jedhanii gaafannaan warri mootummaadha waan waliin jenne raawwachuun kiyya anaaf gootummaadha. ani odoo beeku kanan goone garuu kanuma keessani dogongorri maruu akki walii galle akkanaaree waadaa galle cabsuun barsiifne aadaan jennaani dhugaadha nu bira hanqinni dursee sitti himuu qabaayyuu ka imni talufteef dhiifama jennaan biraa lixe leenci akka horii malaan diina fixe. diina faana oolee shira diinaa barraan shirri isaan shiran daaqee daangaa tarraan fira ofii waamee garanaa garasii akki diinni fedhu akkanaaf akkasii akka wal balleessuuf lola seennu feeti waan nu obboleessaan loluu feenu seeti garuu sanin goonu waluman cabsinu waluma hin moonu ammaaf loluu baannus ifa baanee dirree harka garaa jalaatiin waliif taana irree shiftaa hin jedhinaa gootota biyyaatiin wal diiguun fedhinaa walitti iyyaatiin jedhee duubaan ummatitti qarraan waan isaanii godhurraa wanti isaan godhu heddummaatee tarraan irratti baranii hidhatti geessanis goota du'uu mallatti du'a murteessanis fitaraarii abdaa garaadoo goonni baalee hidhaarraa miliqee du'a jalaa galee qabsoo ummataatti makameera ifaan diimaan diina raasuu agaree fi bifaan. abbaan anaajinaa hidda isaaniiti qabsoon baalee qabsoo abbaa ilmaaniiti naannoo ginniirii raayituu sawweenaa beeltuuf daawween sarar nafxanyaa hawweenaa gooroo gaasara gololchaa jaarratti lafeedhaan utubnee biyya ijaarratti baddaa fi gammoojjii baaliyyoo hargufee gaafa lolli baalee oo'ee walit dhufe abbaan anaajinaa goonni onnee mooraa nafxanyaa ajjeesee foon allaatti soora. gaafa haaju marqee baloo waraana ofii kaasee waraana qaqaa'e manaa gadi baasee gaafa eboof cokoon diinota akahan gaafa ekeraa diinaa darzanaan lakkahan gaara washaa keessaan guungumeetti dhufee karaa baale geessu guutumatti cufee yeroo fardaa lafoon imaluun jabaate yeroo daandiin jeneraal kabbadaa yaqoob qilleensarra taate yeroo diinni dhabe karaattiin dabaru yeroo lula san hordofuuf xiyyaaraan baradu mukukkulli qabsoo barbadaan laboobee bakakkaatti buusee bakakkaatti roobee waramaxa du'aa itti buuse fiinaa gaafa afaan banee yuuse waraabessi diinaa gaafa dalloof bidiree
gaaf madda walaabu gaafa sareen dhiiga saree lafarraa waraabu gaaf baddaa harannaa gaaf bulluqiif biiltu gaaf hallummaaf riiraa gaaf lol okkotii gaafa guyyaa dhiiraa gaaf malkaa amaanaa gaaf nan saboo cabbii gaafa lola gortee gaafa diinni lubbuuf muka weennee kortee gaafa lafa guute maqaa waaqoo guutuu gaafa aliyyii lamaan diina lafaa fuutu gaaf rasaasa takkaan butute xiyyaarri gaafa lolaan raafamee u'uu jedhe gaarri gaafa dhiiga dhuguuf jinniin lola dhaqe gaafa dhiirri diina goda jinnii naqe lolli Huseen bulee lolli gaara goonii warri gogaa diinaa gargar baasu fooniin gaafa of tuultota waraanee ciniine